Maqaan hin balleessin qarabbi. Harmeen tee harmee tiyyaa Harmee bar. tiyya. Haadha too. Harmeen tee ammaa tiyyaa gorfame. Haadha too. Maalan godhaa garuu fageenyaa hamaatu nagaan ta'i. Olii gadi biddee ana guddiftillee ilma kiyya jettee nama gargaartullee qaama kee bitattee lafetti haftullee hafuura kee waan fete taatullee. Ayyoo koo. Ay, harmee koo. Harmee too. Haadha too. Haadha tiyya na nyaachisuudhaaf yoo na hin rafne hin raftu halkan qaatiraa na waliin bulta. Efii booleettiin na nyaachifta. Ati osoo guyya takka caayaa kiyya hin teenye rakkinuma irratti guddattee rakkinumaan dabartaa hin dabartu rabbis hin dabarsu. Rabbi kiyyaa rabbi tiyya naa fayyisii bakka fayyaa sitiin barbaada amma haadha too dhufee Fageenya na dhoowweef malee si yaaduun dhiifne hayyoo malan godhaa garuu maatu nagaan ta'i. Eh? Farhaan maal taateen siin bira jira bara. Waan taateen natti himtu. Siin baanaa bar Farhaan. Ay maali gaa wanni taatee naa himi gaa si waan taatee naa natti hin himtu. Eh? Siin baanaa bar Farhaan. Maal jechuu isa qoy. Natti himi gaa maal taatee farree fi maal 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 taatee farree Farhaan. Waan taatee jira naa himi gaa si farree. Bakka ana dhiisuu isaanii. Maal taateen jee bar. Eh? Waan taate san natti hin himtuu qoy. Maal isa akkanni? Farhaan. Maal taate waan taate jira? Siin baanaa bar. Siin baanaa bar Farhaan. Farree. Hayya. Farree kiyya maali? Maal taate naa natti hin himtuu? Siin baanaa bar. Maal taate? Way farree kiyya rabbii rizuudha. Maal taate farreeyyee? Farhaan maal taate? Bakka na dhiisi. Waan taate haysi maaliif shamiza firra cirta duba amma? Shamiza firra cirta? Hay Suzaan. maaliif shamiza firra cirta? Haa maal isa farreeyyee? Hay maal maaltu akkanatti godhu jira natti himi gaa. Nan boochiseen gaa faraan. Maaliif shamiza firra cirtamee ammaan tanaa? Maal taate farreeyyee? Suzaan. Farhaan maal taate? Farreeyyee natti himi gaa maaluma rabbi si godhe rabbii keessa taadhuuti. Maal taate qoy? Waan taatee jira. Uumama jabaatee kan na oosa bare. Maal taate farreeyyee maal farhaan kiyya maal taate mee? Siin baanaa bara. Maal waan taate natti himi natti himi gaa farhaan. Farhaan farree kiyya farreeyyee maal na duraa taate farree. Farhaan kiyya maal rabbi si godhe rabbii kee natti himi gaa waan taate waan taate san. Rakkoon abdaadhu goota Birrillee garaa jabaata Birrillee garaa jabaata Lammii koon abdaadhu goota Maatiinuu garaa jabaata Birriyyuu garaa jabaata Sanyii koon abdaadhu Maal Farhaan? Maal natti himi. Hoo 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 hayya Farhaan. Sa Farhaan qoy nama raachuu feetaa qoy natti hima waan taate natti hin himtu. Farhaan Farree biyya maal narraa taatee rabbii biyya natti himta. Tokko na waraachuu feeta. Na waraachuu feeta natti. Dhiisi bakka Suzaan. Maaluma haa maal taate maal taate shamsa maaliif irra jirta amma maal taate. Qoy ni dhaabbadhu mee. Maal taate qoy. Farree biyya maal taate na dura maal maal taate maal taate. Faraan guyyaa himna maraachuu feetaa isa qoy natti maal taate maal taate farree maal taate faraan Harmitiyya. maal taate harmeen ta'e Harmitiyya. harmeen ta'e maal taate farree kiyya natti himi kaa rabbii kee sodaadhuuti harmeen ta'e maal taate harmeen ta'e maal taate natti himi farhaan natti himi kaa rabbii kee sodaadhu farree farree kiyya rabbii kee harmeen ta'e maal taate farree isa qoy na maraachuu feetaa Ni dhukkuba. ni dhukkubaa Ni dhukkuba ture amma duraas dhukkubeeti. Haakimni geessinee wallaanne. duuba amma maal taate haa maal taate Amma bakka maal taate du'a bira jirti naan jiran. Farree akkana jettee na onneen ta'e qarbii akkamitti duute osoo nuti jirru akkamitti duute ma amma eessa jirti amma eessa jirti eessa jirti farree natti himi gani dhayna Hospitaala jirti. hospitaala jirti amma duba maaltu isaan barba isii barbaachisa natti himi Birrii guddaa na gaafatanii bakka amma wallaansi amma durallee wallaanne turre. Birrii guddaa si barbaachisa. Birrii sana amma harkaan qabu. Bakka gotaan seenuun dhabee rakkadheetiin fissiyaame. Qarshii meeqa nama qarshii meeqa si gaafata? Qarshii guddaa na gaafatan Suzaan na dhiisi bakka. Kan jechuun kiyya akkuma fedhillee taa'u goonee maallaqa sanii finnaati farree kiyya na dhage. Amma duuba kanaaf wanni jirta farree kiyya laal anaa si cinaa jira waa hundaanuu anaa si cinaa jira na dhage farree kiyya anaa si cinaa jira waa takka wanni hin jeein ammaati. Dhageessee mi farreeyyee faraan kiyya laal ummaa ta'e akkuma ni akkamnaa farreeyyee naaf jee farree haa jeegaa. Akkuma ni geessina isuma kiyyarraa illee ta'u nu waan fuudhu maallaqa qarshii meeqa silaa nutti hin silaa nutti Si jechuun anaaf jetteeti harmeen too yoo nan beele yoo nan beele yoo yoo nan hin nyaanne raftu. Faraan guyyaa na dhagee farreeyyee osoo nan jiru jechuun harmeen ta'e waa takka hin taatu. Suzaan imimmaan amma tuusuun amma imimmaan as buusuun anis imimmaan buusuun furmaan ta'e. Bakka nuti anaa jira farree. Harmee ta'e Bikka jechuun fadhiirraa fidee laal bikka fadhiirraa fidee ammummaa ta'eeti harmee ta'e akkuma akkuma anaa wallaansisa farree osoo naan jiru osoo rakkoo keessaan been osoo guyya takka osoo guyya takka caayaa caayaa osoo naan lubbuun jiru. Suzaan wallaahi an harmeen an rakkina irra na guddistee osoo nan guyya takka caayaa caayaa tiyyan taa'in Laal farree kiyya na dhageessiti. Farree naan osoo naan jiru jechuun maatii waa takka hin taatu. Farree irra kan bakka haya nan farree Duun jirti naan jaanii barra. yoonii fi waan hin goonu wallaahi dhabne illee jechuun waan goonu hin dhabnu jamman filattu waan waa takka godhuu hin dadhabnu waan qabnu waan hin qabu silkiitii illee taatu gurguree anaa ahmad akkamsiisa bakka. Dhaggeeffadhu. Anaaf jettee rakkatti. Osoo nan hin nyaatin na nyaachifte. Osoo nan beela jiru na nyaattee na qubsite. Ifii beelaa teessee Farree ana qubsite. Osoo ifii hin nyaanne na nyaachiste. Rakkina keessa na guddiste. Farree kana itti garaa nan balleessan qarabbi. Harmeen ta'e harmeen ta'e Harmee jaabar. tiyya. Haadha too. Harmeen ta'e ummaatii jaabar farree. Haadha too. Osoo nan caayaa tiyya hin taa'in du'uu deemte. Osoo guyya takkaan hafuura natti hin baafatin. Osoo gaaddisa kiyya hin taa'in harmee tiyya. Farree kana itti garaa nan balleessan qara. Guyya takka bira hafuura Silkiitii illee taatu gurgurreeti farhaan bakka silkiitii yaa gurguraa bakka. Guyya takka illee taatu hafuura natti hin baafannee bara. Hafuura natti hin baafannee bara. Amma amma yuutuubaan qaba yuutuuba yuutuuba tokko niin qabaan tokkicha kanatti dabalee yuutuuba lachuutu niin gurguradha. Akkam jedhu Kaameeraa wantiin ol qabaddeef harmeetii yallaa harmeetii dhukkuballee jee kaameeraa qaba kaameeraa qabadhee bee dubbachuu illee hin barbaadu. Dirqama ol na baase. Hordoftoota kiyya ammoo an biraachuu hin barbaadu. Yuutuuba tokkicha kanaan qaba. Yuutuuba tokkicha kana yuutuuba lachuutu kaa yuutuuba barreeffattu bis lachuu dinnaan gurguraa. na farhaan silkiitii gurguraa. Silkii maallaqa guddaa na gaafatanii sin jee waan silkiitii miti Suzaan na dhiisi. Dhaggeeffadhaa hordoftoota kiyya lakkoofsa kana irra qunnama yuutuuba kana narraa bitadhaa duwwaa 9 94 duwwaa 1 80 duwwaa 6 kana irratti na qunnamaatti yuutuuba kana kanarraa bitattanii barbaada bakka dirqama bakka yuutuuba jechuutu gurguree ollaan irraa nan bada bakka kana booda Susaan Farhaan anaas cinaa jira siin deemi. Waan isiitti naquun barbaadu Suuzaan. Bakka ani si jechuun anaaf harmeetu addunyaa kanarraa wanni si na caalu hin jiru. Bakka amma amma waanuma isii barbaachisu ka'e. Amma ka'iitii ka'iitii. Qarshii meeqaan si Bakka kennu amma ka'iitii waan noolii bichaa bakkuma tanaan taasumatti si eeggadde fiitii ka'inaa biti kottu waa amma sitti hin deema waan noolii bichaa isi biratti hin ol deema. Kan hospitaala jirtu naan jaan daffi asittiin si eegga. Hordoftoota kiyya walumaa galattu an dirqamiiti ol bu'uun kiyya. Harmeetoo haadhatoo haadha tiyya na nyaachisuudhaaf yoo na hin rafne hin raftu halkan qaaxiraa na waliin bulta efii booleettee na nyaachifta ati osoo guyya takka caayaa kiyya hin teenye rakkinuma irratti guddattee rakkinumaan dabartaa hin dabartu rabbis hin dabarsu rabbi kiyyaa rabbi tiyya naa fayyisii bakka fayyaa sitiin barbaada amma haadhatu dhufee Hamtuun siin tuqin odoo nyaatini nu nyaachiste odoo dhugiini nu obaaste ayyoo garaa kee hidhatte dheebuu beellu baaste akkamiin siin deena. Osoo namni osoo namni hin rafne hin raftu biratti itti baay'ee na nyaachifta anarra rakkatte takka caayaati osoo hin teenye hin turtu hordoftoota kiyya armii tiyya lubbuudhaan qabachuu barbaada amma walii galatti dubbachuun barbaadu. Faamiliin kiyya. Bakka hordoftoota kiyya lubbuu isheetiin barbaada. Kanaaf umma isin YouTube kana irraa bitadha. Please dafa amma na dhaqqaba YouTube kana irraa bitadha. YouTube amma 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 lakkoofsa kana irra na qunnamaa duwwaa 9 94 duwwaa 1 8 duwwaa 6. Suusaan Suusaan looniin afitti dhufte fakkaatti karaa isheetiin deema bakka harmee tiyya.